أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. Na obsa beekaa takka. Telefoona harkaan qabu na didee telefoona biroo irra kaa'edha. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم. Telefoonni kee waa'ee isaan hin dhufa hin ba'a dhufa hin ba'a dhaamsi dadhabillee hoo rakkoo isaa maali? Telefoonni hoo waa'ee seenee ba'a seenee ba'a. Eessa? يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. يحلفون بالله maqaa Rabbiitiin kakatan. ما قالوا hin jenne jedhanii kakatan. وإما نفي dhabamsiisu waan womaatu hin jenne jedhanii kakatan. Takka يحلفون بالله maqaa Rabbiitiin kakatan ما قالوا wama duraan jedhan sani hin jenne jedhanii deebi'anii kakatan. ولقد قالوا كلمة الكفر dhugaa jedhanii jiranii bar jecha isaan kafarsiisu. وكفروا بعد إسلامهم kafaranii jiran eega duraan islaamummaa seenanii. Gurbaa ansaaraa tokkoo fi gurbaa muhaajiraa tokkotu gaafa lola Banii Mustaliq wal lole. Usura hogguu wal lolan amma ka ansaaraa kanattu ka muhaajiraa kanattu ka ansaaraa kana dhabanaase kabalaase. Ka ansaaraa yaa ansaara yaa ansaara naa birmadhaadhaa jedhe. Gara maraa fiiganii dhufan duuba. Ammoo itta kana Abdullahi bin Ubayyii dhufe guddaan munaafiqaa sun. Qissaa isaanuhu ardha darsii keenna kana keessatti kaasufuu jirra. والله ما مثلنا ومثل محمد fakkii keenna fi fakkiin Muhammad kunnuuf hin taane إلا كما قال القائل akka namtichi mammaake jedhe malee سمن كلبك يأكلك saree tee gabbisi sima nyaatti. Warra kana nuti qubsiifnee gagabbifnaan nu nyaachuu eegalanii jedhe. لئن رجعنا إلى المدينة yoo gara Madiinaa deebine nuti warri jajjaboon warra lallaafaa kana gandaa baafnaa jedhe. Namni tokko ka achi jiru dhagaye islaamarraa ta'e. Wallaahi dubbii ati jettu kana nabitti himaa jedhe. Namni sun Zayd bin Arqam jedhaniin. Akkasitti dhaqee nabitti hime. Nabitti himnaan nabii yaamee gaafate. Gaafannaan ni waakkate, ni kakate. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله. Rabbiin jedhu san. Kakuu kakatan wantee godhatan. Aara namni itti aaru jalaa bahuunif jecha kakatan malee waa dhugaaf jecha hin kakannee jedha Rabbiin. Amma duuba nabiin hin callise. Gosti gurbaa waan jedhaniin, xiqqeenni kun si haa mudatuu feeteetuma jarjartee nabitti himtee jedhaniin. Wallaahi ani dhugaa malee hin himnee jedhe. Gosti tiyya hedduu na komattee jedhe. Haga an sheenamu takkatti si maalumaafi duraanuu an dubbii namni jedhe. Jarjaree fuudhee nabitti himaa hima. Haga an ifiin jedhu takkatti jedhe. Amma eegasii Rabbiin dubbii Abdullah bin Ubayyii fi warri munaafiqtoonni gariin jedhan san fidee waan jedhe: Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu, ni kakatan maqaa Rabbiitiin waan duraan jedhan kakatan hin jenne jedhanii. Laali akka deebi'e naa laali. Walaqad qaaluu kalimatal kufri, dhugaa jedhanii jiranii bar jecha nama kafarsiisu. Wahammuu bimaa wakafaruu ba'da islaamihim, kafaranii jiran eega duraan islaama tahanii. Wahammuu, ni yaadan, bimaa lam yanaaluu, waan itti gahuu hin dandeenne yaadan. Orma mu'mintoota gandaa buqqaasuu hin danda'an eega Rabbi takka Madiinaa qubsiise. Nabi Muhammad irra nama kakkaasuu hin danda'an. Kaasanis bakka hin geettuuf. Ammas ajjeesuu fa'a yaadan karaa duulaa lafa dhiphotti waytaa duularraa gala deeman Nabi dachii dhiphisanii gaangee dammaysanii akka gaangeen dammayxee Nabi ifirraa darbitee Nabiin mukni garaa diree takkaa ijji bayxu sharrii hedduu yaadan. Rabbiin waan jedhu: wahammuu bimaa lam yanaaluu, ni yaadan waan argachuu hin dandeenne, itti gahuu hin dandeenne. Suni Nabi Muhammad waa godhuudha. Nabi Muhammad Qurayshi Makkaatuu amma dura ajjeesuu itti murteessitee hanqatteef. Wamaa naqamuu, waa hin jibbinellee isaan kun waytaa akkana tahan, illaa an aghnaahum Allahu wa rasuuluhu min fadli, Rabbii fi ergaan isaa isa duroomsu malee. Duroomsuu malee. Naqamuu jechuu kana akka yaadadhutti Qur'aana keessatti bakkuma sadii dhufte. Takka tana, takka suuraa wassamaa'i dhaatil buruuj. Wamaa naqamuu minhum illaa an yu'minuu billaahi al-aziiz al-hamiid. Sadaffaan ammoo suuraa Maa'idaa: qul yaa ahlal kitaabi hal tanqimuuna minna, nurraa jibbitanii mee maal nurraa jibbitan jechuudha. Nu Rabbitti amanuu keenna malee, Qur'aan nutti buufamee fi isinitti buufame itti amanuu malee, mee wanni biroo ka isin nurraa jibbitan maali? Namummaa guutuu qabna. Biyyummaa waliin qabna jechuu. Wamaa naqamuu, waa hin jibbinellee irraa, illaa an aghnaahum Allahu wa rasuuluhu min fadli, eega Rabbii fi ergaan isaa tola isaarraa duroomsan malee. Nabii fi Rasuulli Madiinaa dhufuun nagaha warra Madiinaati. Ergamaa Rabbiiti fi sahaaban hijiraa baate Madiinaa dhufuun Madiinan guddatuu isiiti. Madiinan jabaachuu isiiti. Madiinan ganda guddaa nagadaa ta'uuti. Madiinan caasimaa, magaalaa guddoo Islaamaa ta'uu isiiti. Lafa keessummoonni adda addaa itti dhufan taate eega Nabiin mootummaa Islaamaa achitti gad dhaabe. Ammas lola adda addaatti tahama, boojuu hedduttu achirraa argama. Boojuu, ooyruu, dubartii, qabeenna, ziqaya kana hundattu isaaniif gala, ni hiratan, namuu in tujjaare jechu. Kana fa'aa malee maal jibban? Fa'in yatuubuu yaku khayran lahum, guddate bar Rabbiin isaanii akkana dalage tawbatti yaama. Fa'in yatuubuu, yoo tawbatan, yaku akka santu khayran lahum, irra isaanii caala bar. Wa in yatawallaw, fa'in yatuubuu, yoo tawbatan, yaku akka jenne santu. Khayran lahum irra isaanii caala. Wa in yatawallaw yoo didanii ammoo garagalan yu'adhibuhumullahu adhaaban alima. Rabbiin isaan azaba adaaba laalessaa tahe duniyaa fi aakhirattillee yoo tawbarraa mataa dhaaban. Wa idhaa qiila lahum ta'aalaw yastaghfir lakum rasuulullaahi lawwaw ru'usahum mataa maran jechuu hin barbaadan. Wamaa lahum fil ardi min waliyyin walaa nasiir in taane dachii tana keessatti namni amrii isaanii harkaa qabu hin jiru Rabbii achitti. Yoo Rabbiin waa godhuu fedhe namni Rabbi jalaa baasu hin jiru. Walaa nasiirin namni isaanii tumsee isaanii birmatulleen hin jiru. Yoo Rabbiin waa godhuuf isaani ka'e. Fatush deem sa'aatii sana fitti. Sa'a afurii booda. Aya. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله ومنهم إسان الرا نجرة منافقوتا كنرا من عاهد الله nama Rabbii baallama seenuttu jira. La'in aataana min fadli yoo Rabbiin tola isaarraa nuuf kenne lanasaddaqanna wallaahi ni sadaqanna ni kennanna je'aniiti kakatan yeroo hiyyummaa qabanii waa dhaba qaban takkaa rakkoon itti jirtu. Walanakuunanna wallaahi ni taana mina saalihiin warra gaggaarii dalagurraahi taana. Ni kennanna, hajjiin dhayna, umraan dhayna, khayrii hedduu dalagannaa jedhee warra kakatuttu jira. Ammoo wayta kennaman akka san hin tahanii akka biroo tahanii argaman. Sababni kun Aayanni kun osoo jumlaa munaafiqootaa taatu keessatti nama tokko Sa'laba ka jedhaniin Sa'labaa binu Haaxib al-Ansaariyyi Sa'labata binu Haaxib al-Ansaariyyi nama jedhaniin irratti buute aayanni kun. Isa kanattu warra Madiinaa qubatu hiyyeessa ergamaa Rabbiitti dhufee waan jedheen, Yaa ergamaa Rabbii Rabbi naa kadhadhu akka Rabbi qabeenna naa kennuu jedhe. Jennaanin ergamaan Rabbii waan jedheen sallallahu alaihi wasallam, Rabbi rahmata sii haa godhuuti qabeenna xiqqoo takka kennamanii Rabbiitti shakkaruuttu irra caalaa bar. Hedduu kennamanii haqa isii kaffaluu dhabanii dadhabanii boodatti badurra xiqqoo takkatti kennamuttu irra caalaa jedhe. Hi'ooti yaa ergamaa Rabbii an duniyaa tana argachuu fedha Rabbi naa kadhadhuu jedhe. Akkan nama akkanaa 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 ta'u ati hin jaalattuuhii jedheen. Ergamaan Rabbii waan jedheen dubbii biroo jedheen. Anummaan kunuu gaarri kun osoo an amma fedhe Rabbiin ziqayatti naa jijjiira ii fi fiddatti ammoo hin feene jedheen. Rabbii haqaan si ergetti kakadhe yoo ati Rabbi naa kadhattee Rabbi qabeena naa kenne wallaahi ni kennadha nama haqa narraa qabuu fi bakka silaa haqa qabdu ta barbaachiftu hundattuu ni kennadhaa jedhe. Jennaanin ergamaan Rabbii harka isaa lamaan ol qabee ulfaataa xahaaraa harka barakaa qabu san ol qabee Allaahumma arzuq Tha'labata maalaa yaa Rabbi Tha'labaa kana qabeenna biratti cabsi jedhe. Goromtii re'ee takka. Fidee tu itti tufee sii haa hortu, wal sii haa hortuu jedhe. Re'een takkittiin ni horte, akka raammoo wal hortuutti horte. Madiinaa keessatti itti dhiphattee xarafa Madiinaatti bahe. Ammas re'een heddummaattee baadiyyatti gale. Hogguu baadiyya siqe zuhurii fi asrii qofa jamaa'aan salaatuu eegale. Salaata kaan dhaqqabuu dadhabe. Soma akkana jedhu salaatowwan jamaa'aa hunda duniyaa isaa wal horuu eegaltee jamaa'aa dhaqqabuu dadhabee jum'a jum'aa qofa masjida dhufuu eegale. Osuma akkanaa ammas duniyaan heddummaattee jum'ama sanillee dhufuu hanqatee karatti bahee naggaadee yookaan nama karaa deemu odeeffata. Jum'aa maal khuxbaa godhan jedhee gaafachuu eegale. Amma duuba ergamaan Rabbii ni dhabe. Maal tahe Tha'labaanii jedhee gaafate ija duraa na dhabame. Yaa ergamaa Rabbii bare re'ee horatee re'een heddummaattee Madiinan itti dhiphannaaniin akkasitti re'ee jala osoo deemu baadiyaa gale re'ettu fudhatee jedhaniin. Amma aayanni zakaa fuudhaa jettu buute. Buunaaniin ergamaan Rabbii nama lama yaamee deemaa sadaqaa guuraadhaa isaaniin jedhe. Gosa Juhaynillee dhaqaa, Sulaymillee dhaqaa, akkasumatti Sa'labaa bira dhaqaa. Zakaa waan inni isinitti kenne irraa fidaa. Ammas ibalu ibalu ibalullee bira dhaqaadhaa isaaniin jedhe. Marhaban jedhanii jarri lamaan zakaa guuruuf deemanii itti fufaa osoo deeman Sa'labaa kanarra dhufanii xalayaa zakaa re'erraa baatu ka nabiin barreessee isaanii kenne irra qara'an. Waytaa qara'e waan jedhe, Wallaahi tuni gibira takkaa obboleettii gibiraati jedhe. Waan gootan deemaa zakaa guurachuu deemtan ka biraa guuradhaa narra deebi'aadhaa jedhe. Hayaa jedhanii biraa dabranii bakka mara dhaqanii zakaa guuratan guuratanii gabaabinnaanuu irra deebi'anii kennuu hin dandeenne jecha badaa deebisee takkaa gibira takkaa obboleessa gibiraatii jedhe. Jarri lamaan zakaawwan kaan walitti qabatanii waan isa qunnaman isarraa qunnaman kanaan wajjinuu nabi bira deebi'an. Nabi biratti deebi'an sallallahu alayhi wa sallam. Ergamaan Rabbii waytaa isaan itti himan yaa Tha'labaan badee jiraa jedhe. Osoo jarruu itti hin himin Tha'labaan badee jiraa jedhe. Jara kaanii du'aa'i godhee isa kanarraa callise. Amma Rabbiin aayata kana buuse. Waminhum man caahada Allaaha isaanirraa ni jira munaafiqoota kanarraa isaan sun haga nama 80 fi wahiiti. Man caahada Allaaha nama baallama Rabbii seenuttu jira. La'in aataanaa min fadli yoo tola isaarraa Rabbiin nuu kenne qabeenna lanassaddaqanna wallaahi ni kennannaa jedhan. Walanakuunanna mina saalihiin wallaahi warra gaggaarirraahi taanaa jedhanii kakatanii bar. Amma duuba nabitti zakaa qabatee fide. Qabatee finnaan aayanni kun buutee aayatawwan nu qara'uu hinnu kun waan buutee jirtuuf nabiin zakaa irraa hin qeeballe. Amma ni du'e nabi sallallahu alayhi wasallam. Waytaa nabiin du'e zakaa isaa qabatee Abuu Bakri Siddiiqi dhufe. Abuu Bakrilleen nama nabiin Rabbii zakaa irraa qeebaluu dide. An irraa hin qeebaluu jedhe. Abu Bakrilleen amata 2 fi baatii 3 fi guyyaa 15 booda du'e. Nabi hagas takka booda aane. Amma Umar mootummaa qabatee amata kurnyan Umar mootummaa angorra taa'e san jiddullee yeroo hedduu zakaa irra fide. Umar ibnu Khaxxaab radiyallahu anhu waan Nabiin sirraa qeebaluu dide, Abuu Bakri sirraa qeebaluu dide, abadan sirraa hin qeebaluu jedhee irra dide. Umaris hin du'e. Uthmaan binu Affaan angoo qabate. Zakaa narraa qeebali jedhee Uthmaan binu Affaan bira fide. Waan jarri sadeen sirraa qeebaluu didde an sirraa hin qeebaluu jedheeni dide Uthmaanis. Zamana mootummaa Uthmaan keessa du'e. Inni kun osoo zakaan irraa hin qeebalamin. Falammaa aataahum min fadlihi waytaa Rabbiin isaaniif kenne tola isaa irraa re'een takkittiin karra taatee karrarraa laga tokko guutte tola fiirraa hogguu Rabbiin kenneef bakhiluu bi ni doynoomaniya. Xabiyaa banii Aadam kun. Banii Aadam haga jedhe san ni hanqata. Ammas waytaa duniyaa argate duniyaan itti mi'oofti. Biqudratil malikil jabbaari. Namni kun hedduu agarree wayta qabeenni isaa xiqqaa ifirraa waa eegee kenna. Adada qabeenni kun heddummaatun karaa Rabbirraa luqqisaa deemti. Kallaa innal insaana layaxghaa an ra'aahu istaghnaa jedhe. Ilmi namaa dhugatti hin jallata durummaa ifitti arguuf jechaa jedhe. Haga yeroo qabeenni isaa xiqqaa san zakaa lakkaawee ifirraa kenne. Wayta qabeenni heddummaate makiinaa biti, mana kaanii kaan godhadhu, maalii maalii godhi waa hedduutu itti dhalata. Sheyxaanilleen keessa garagala. Dorgommii biroo seena. Haga duraa san faanti isaa jiituudha hiyyummarraa. Faanti hiyyummaa takalee as jirtiimi hin yaadata. Wayta achi deeme akka waan zalaalam irra turee itti fakkaattiyyuu. Durummaa tana. Falammaa aataahum min fadlihi bakhiluu bih wayta Rabbiin tola isaarraa isaaniif kenne ni doynoomanii bar. Watawallaw garagalan wahum mu'riduuna isaanii if booda garagalu qaamaa qalbilleen garagalan kennachullee in dhiisan. Fa'aqabahum nifaaqan fi quluubihim ilaa yawmi yalqawnahu bimaa akhlafu Allaha maa wa'aduhu. Fa'aqabahum boodatti aanse munaafiqummaa bakka duraan iimaanni qalbii isaanii keessa jiru qalbii isaanii iimaana irraa fuudheeti maal bakka san buuse munaafiqummaa qalbii isaanii keessa Rabbi bakka buuse. Fa'aqabahum booda munaafiqummatti booda aanse qalbii isaanii jechu. Qalbii isaanii ta dur iimaana qabdu munaafiqummatti booda aanan jechu. Qalbiin ni munaafiyxe jechu. Ilaa yawmi yalqawna haga guyyaa Rabbii wal qunnamaniitti. Bimaa akhlafu Allaha maa wa'adu. Waan baallama Rabbii seenan diiganiif jecha. Wabimaa kaanuu yakzibuun. Waan ammallee ahdii duraan seenan san takkaa qawlii duraan jedhan san kijibaniif. Aayatul munaafiqi thalaathun idhaa haddatha kadhaba yoo waa haasawu ni kijiba. Wa idhaa wa'ada akhlafa yoo baallama seenu in diiga. Wa idhaa tumina khaana yoo amanu ni khiyaana jedhe. Alam ya'lamuu waan jedhu Rabbiin sa in beeynee isaan kun anna Allah Rabbii ni bari ya'lamu ni beeka jechuu sirrahum keessa isaanitii fi wanajwaahum keessa isaanitii fi waan isaan dhokfatanii fi wanajwaahum maqoo isaanii Wayta achi walitti hafan munaafiqtoonni waan isaan maqataniin takkaa maqoo ittiin bahan ka Rabbiin hin beyne sehani akkuma waan isaan amba keessa jiran beekutti akkuma waan isaan ol fuudhanii dubbatan beekutti akkasumatti beeka sirrahum wa najwaahum keessoo isaanii tii fi waan isaan dhoyfatanii fi wa najwaahum waan isaan maqoon bahatan takkaa wayta maqoo waliin bahan dubbatan wal mari'atan ni beeka. Wa anna Allaaha allaamul ghuyuub. Rabbiin bari allaamun siiqa mubaalagaa yani aalimul ghuyuub jechuu danda'a Rabbiin. Osoo akkas jechuu danda'u allaamul ghuyuub akka jecha Rabbiiti. Khaaliq jechuu fi al-khallaaqu inna rabbaka huwa al-khallaaqu allaam siiqa mubaalagaa yani bakka gahuu jechuu. Akkaan beeka waan fagaate beeka. Wanni Rabbi jalaa dhokate takkaleen hin jirtu. Wamaa min ghaa'ibatin fi samaa'i wal ardi illaa fi kitaabin mubiin. Wa anna Allaaha Rabbiini allaamul ghuyuub. Ka akkaan beeku waan fagaate. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. Lamaan an qara'e sun lachuu jecha Nabi Ciisaati, takka jecha nabiyyootati, takka jecha Nabi Ciisaati. Suuraa Maa'idaa xalayaa dhumaati. Alladhiina isaanowwan yalmizuuna eybessan xiqqeessan almuxawwiciina warra tattaaffatu jechu ka homaatu hin qabne. Warra homaa hin qabne wayta kennadhaa jedhaniin tattaaffii godhee bishaan namaa waraabee waa namaa hammaalee tattaafatu takkaa qabeenna isaarraa kennatuuf jecha tattaafatu isaanowwan eeybessan alladiina isaanowwan yalmizuuna eeybessan almuxawwiciina warra tattaafatu min almu'miniina mu'mintootarraa fi sadaqaati sadaqaa keessatti warra tattaaffatu tattaaffii jabduu godhee Rabbii isaanii jaalachiisuuf jecha qabeenna isaanirraa kennatanii ka qabu kennatee kan qabne ammoo deemee bishaan nama waraabee qoraan cabsee gurgure waa namaa baatee akkasi dhufee kennatu isaanowwan eeybessan takka akka lama goona. Alladhiina isaanowwan yalmizuuna eeybessan almuxawwiciina warra kennatu mu'mintootarraa kennatee khayrii dalagu fi sadaqaati sadaqaa keessatti. Abdurrahmaan bin Awfi 4000 kennate, Usmaan bin Affaan 12,000 kennate. Ma'naan kanaa doolaa maliyana fa'a jechuu. Qabeen ammaatti shilingii maliyana 12 fa'a jechuu. Atiin diinaara jechuun mallaqaa guddaa 12,000 jechuun wanti. Usmaan guyyaa tokko gaala 100 kennate ammas kennadhaa nabiin jennaan ammas 100 kennate fe'aa isaatiin wajjin ammas kennadhaa jennaan ammas kennate gaala 300 ka fe'aa qabu bakka takka kennate ammas hin geenne kennadhaa jennaan nabiin diinaara 12,000 fidee harka nabii irra kaaye. Nabiin minbara gubbaa dhaabatee mallaqa kana garagalche. Har'a booda Usmaaniin waa kennadhu jedhanii hin cinqan. Har'a booda Usmaaniin waa kennadhu jedhanii hin cinqanii. Abdurrahmaan bin Awf illeen akkasi kennate. Abuu Bakriin qabeenya isaa hunda kennate. Umar qinaa qabeenya isaa kennate. Sahaaba yaa ka qalqalloo kennate. Midhaanii yaa ka kintaala kennate. Yaa ka kooboo takka kennate. Yaa ka shilingii 2 keessa buuse namuu ni kennate. Gaafa lola Tabuukii wanni kun. Amma alladiina isaanowwan yalmizuuna eybessan ilkaaniin kufoon gurbaan kun. Alladiina isaanowwan yalmizuuna aybessan almuxawwiciina warra tattaaffatu jechu min almu'miniina mu'mintootarraa warra tattaaffatu aybessu fi sadaqaati warra kennaa keessatti khayrii dalagatuuf jecha kennatu aybessu ammas walladiina isaanowwan laa yajiduuna inuun arganne wama kennatan saniyyuu illaa juudahum cinqamanii tattaafii guddoon maletti. Akkuma reefu nu jennu sanitti kennadhaa hogguu namni jedhe kuun kennatee kuun ammoo dhakaa cabsee waa namaa baatee bishaan namaa waraabee qoraan cabsee akkana kennatu. Isaanowwan eeybesan fayaskharuuna minhum qishnaa itti godhan sakhira Allahu minhum. Akkam warra qabeenna gugurdaa tattaafatee kennatu san warra qabeenna guddaa irraa kennatu san na haa arganiif jecha kennatanii yaniin. Namni gariin kooboo takka ta garbuu dhufee kennannaan kooboo lama kennannaan Rabbii fi ergaan isaa kanarraa duroomsa dureessa. Mee maal gochaa afuraffaadha ijoollee isaatiin dhiifatu jedha. Shilingii lamaan bana 20 kana qaba 50 kana qaba jedhee kennannaan wayi ifiifuun qabu hulbataan hin nyaatu jedhe. Hambaa shan hin bitatu jedhe. Waan jedhan dhaban. Afaani namatti jira. Fayaskharuuna minhum qishnaa itti godhan. Sakhira Allahu minhum Rabbilleen qishnaa isaani godhuuf taa'a bar guyyaa qiyaamaa. Walahum adhaabun aliimun adaaba laalessattu isaan jira. Qaala in taskharuu minnaa fa'innaa naskharu minkum kamaa taskharuun fasawfa ta'lamuuna man ya'tiihi من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم. Araarama isaanii kadhattee fidime. أو لا تستغفر لهم araarama isaanii kadhachuu baattee استغفر لهم araarama isaanii kadhattee أو لا تستغفر لهم. استغفر لهم araarama isaanii kadhattee أو لا تستغفر لهم araarama isaanii kadhachuu baatte لن يغفر الله لهم فلن يغفر الله لهم فريضة من الله. آية إنما الصدقات سنقو قرانو فريضة من الله منيرت أسين رب شيء فريضة من الله جتشو رؤتالي إن دبني سنتو كلينو واجب ربي براتات جتشو سديتن سنكنون أمس 70 مرة جتشو رؤتالو تيرا. استغفر لهم araarama isaanii kadhattee warra kana أو لا تستغفر لهم araarama isaanii kadhachuu baatte إن تستغفر لهم 70 مرة yoo ati hoggu 70 araarama isaanii kadhattellee فلن يغفر الله لهم Rabbiin isaanii hin araaramu. Yoo safuu jabduu takkaa lakkoofsa jabaa qabachuu fedhan akka dubbii san hin goone lakkoofsa 70 kana qabatan. Mee amma fakkeenyaaf aabboon kiyyaa dhufu qabrii abbaan kiyyaa bahu nama kanatti hin deebi'u jetti intalti. Ittuma deebite. Wallaahi aabboon kiyyaa qabrii ka'uun araaramuu yaa. Aabbommaan kiyyayyuu qabrii ka'u hin araaramuu jedha. Wanni akkasii dhufu abbaan isaa qabrii wayii ka'a. Gaayaa jechuun gaayaa. Gaayaa jechuun miishoo xumura jechuun. Amma jechi kunis akkas. In istaghfir lahum araarama isaanii kadhattee aw laa tastaghfir lahum araarama isaanii kadhachuu baattee in tastaghfir lahum yoo ati araarama isaanii kadhattillee falan yaghfir Allahu lahum Rabbiin waa isaanii in araaramu bariya. Istaghfir lahum araarama isaanii kadhattee aw laa tastaghfir lahum araarama isaanii kadhachuu baattee in tastaghfir lahum yoo ati araarama isaanii kadhattellee 70 marratan hoggu 70 yoo ati isaanii kadhattellee falan yaghfir Allahu lahum Rabbiin isaaniif ka araaramu waa hin taane bar. Dhaalika bi'annahum kafaruu billaahi wa birasuulihi. Kafaruu billaahi wa rasuulihi. Dhaalika sababni isaan araarama Rabbirraa hoongawaniifi bi'annahum sababaa isaani kafaruu billaahi wa rasuulihi Rabbii fi ergaa isaatti kafaraniif. Wallaahu Rabbiin laa yahdii karaa ittiin milkaawaniinitti hin qajeelchu. Alqawma alfaasiqiin orma faasiqa kararraa bahee islaamummaa afaaniin himataa waan biroo dalaguu kana karaa haqaatti iman qajeelchine yaa Rabbiin. Fariha almukhallafuuna bimaq'adihim fariha ni gammade takkaa ni gammada. Almukhallafuuna warri jihaadarraa gandatti gadi hafe bimaq'adihim taa'uu isaanii kanaa ni gammadan. Khilaafa Rasuulillaahi ergamaa Rabbii boodan ergamaa Rabbii irraa hafuu kanaan gammadan. Wakarihuu ni jibban. An yujaahiduu bi amwaalihim wa anfusihim fi sabiilillah. Wakarihuu ni jibban an yujaahiduu jihaada godhuu jibban. فرح المخلفون بمقعدهم فرح نجمد تكا نجمد المخلفون إسانوان غندتي هفه bimaq'adihim taa'uu isaanii kanaa ni gammadan. Khilaafa Rasuulillaahi ergamaa Rabbirraa gadi hafuu isaanii kanaan. Ergamaan Rabbii jihaada deemee isaan ergamaa Rabbirraa hafuu kanaani gammadan. Wa karihuu ni jibban an yujaahiduu jihaada godhuu jibban bi amwaalihim qabeenna isaanitiin wa anfusihim lubbuu isaanitiin fii sabiilillaahi karaa Rabbii keessatti wa qaaluu. Ni jedhan laa Ustaaza bira himaa bira obboleeyyan. Baga ustaaza maayikii sana cufaa jira. Ustaaza sagaleen sana hin jirtu. Malee ana bira bichaa miti, ustaaza sagalee isaa hin jirtu. Ustaaza, maayika san banadhaa, cufaa jira maayika isaa sanii. Banaa ustaaza karaa bane kaa. Maayikiin banaadha. Amma banti yoon bantee miti egeree fuuta dadhabee jira. Isin yaamee isin dadhabe maal anni? Baahee deebee egaa isin yaamee isin dadhabe. Bar isin yaamee isin dadhabee nama as dubbatu tokko dhabee miseejin nama dhabee firraa keessaa bahe maal godha? Nuti si eegu jirra qoonqoosti si kana isin barsiisira si bira taa'u jira. Hoostii amma naa kennite eegan bahee deebi'ee booda san dura iyyee iyyee nama dubbatu tokko dhabe. Namni gamanaa yoo dhaga'uu baate gamasii nama dubbisaa miti. Maal taate sirrii jira. Duraan maal ta'e? Maal? Yeroo duraa tarsii sirriitti oofu tirame. Ee bar sirruma ofu jirta arsumaa keessaa keessa agarre malee nuti sagalee ta'e maayikii cufamaa agarre bar. Sittu dubbate sitti siitu dubbatu dhaga'ee dhiise baran sii namni arrabashe. Sittu dubbachuutti jira. Ammoo. Ee si taate na biroo taate hin beeku ani yeroo hedduu si gaafadha. Isiniitu No dubbatu. lakki. Aanaa maal balleessan dhageettan jedhee si gaafadhe barre si gara keetti rakkoon akka gurri kiyya na Sadagootu jiru haa Sadagootu jiru haa bakka saanaa nuti sin dhageeni. Yeroo duraa darsii wannan dhaabeef sin jedhe sagalee teetu natti dhufee sin jedhe bar. Haya amma achumarratti dhiisi. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا Falyadhakuu qaliilaa haga xiqqaa tokko haa kolfanii haa taphatanii haa bashannanii haga jiruu addunyaa. Achirraa hin ta'a. Hin geenne sheeka achi hin geenne nu. Wakarihuu an yujaahidu. Wanna natti himaa isiniin jedhe tana yeroo hunda eegan deemee eessa ga'e na deebiftan sabab hagan iyyuutti jiru egereefuu sin dubbisu hin dubbisu hundi keessan maal taatan Sin yoo dhageenye atii ustaazan. atii nan qatte gamasiinoo Haya. Silkii dubbisuu jedhee. Fariha al-mukhallafuuna bimaq'adihim. Fariha ni gammade. Al-mukhallafuuna warri gadi hafe bimaq'adihim taa'uu isaaniitiin gammadan. Khilaafa Rasuulillaahi hafuu ergamaa Rabbii sanirra. Ergamaa Rabbiirraa hafuu saniini gammadanii waqaaluu duuba ni jedhan laa tanfiruu fil harri oo'a kana keessa hin deeminaa waliin jedhan. Laa tanfiruu fil harri oo'a kana keessa hin deeminaadha waliin jedhan. Haya. Fudhachuu mirga qabda. Eenyu abbaan barreessu sun. Wanni illee asii nama dhiba haati qabbaati. Aya. Qul jedhi yaa Muhammad. Naaru jahannama ashaddu harraa. Ibidda jahannamtu laa tanfiruu fil harri waqaaluu in jedhan laa tanfiruu in deeminaa fil harri ho'a kana keessa in deeminaa waliin jedhan. Ha? Qul jedhi naaru jahannama ashaddu harra ibidda jahannamtu Oo'atti irra jabaadhaaya. Ergamaan Rabbii waan jedhe salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Ibiddi isin amma shidattan kun harka 69 achitti haftee harka tokko qofattu as dabre. Sunuu hoggu lama bahara keessatti gara gaggalfamtee qabbaneeffamtee as isinii dabarfamte. Osoo akka san hin tahini oo'a isirraa silaa namni tokkolleenuu itti dhiyaatee itti hin fayyadamuu jedhe. Sanirra dabarree waan jenne yeroo haalan dhoow'u yeroo bonaa yeroo midhaan gahee midhaan namni galfachuu fedhu yeroo namni raaha fi gaaddisaa fi bishaan qabbanaawa fedhu keessa lolli Tabuuk tahame. Irra guddaan namaa buqqa'ee dabree hayni xiqqaan munaafiqxootaa tokkoo fi warri dhimma qaqqabu hafe duuba. Warra kana Rabbiin mataa keessa dhadhawutti jira. Hadiisa reefuu isin hime ittuma deebi'a walleen dhageenna fakkaatti yoo dhageettanis hin beeku. Osoo masjiida keessa jedhe. Osoo masjida kana keessa namni 100,000 jiraate, takka 130,000 jiraate, namni tokko ka warra ibidda jahannam as keessa jiraatee as fidani hafuuruma qofa ambatti baafate, masjidaa fi ummata keessa jirullee bakkatti gubaa jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Hafuurrummaan namtichaa sun bichaan jechuudha. Subhaanallah. Haya. قل jedhi yaa Muhammad naaru jahannama ashaddu harra. Ibidda jahannamtu oow'atti irra jabaadha jedhe. Law kaanu ya'lamuuna, osoo ka beekan taate, hin beekan malee. Falyadhakuu qaliilaa, haa kolfaniitii haga xiqqaa tokko, haga jiruu addunyaa isaanii haa kolfanii, haa bashannananii. Walyabkuu kathiiraa, ganaa hedduu booyuf jiranii ibidda jahannam keessatti waytaa gubatan. Jazaa'an bimaa kaanuu yaksibuun, galata waan isaan hojjatanii dalaganiiti bar. Yaa Rabbiin, ibidda jahannamiin akkasitti affeelamuun sun galata waan isaan dalaganiiti. Fa'in raja'aka Allaahu, yoo Rabbiin si deebise yaa Muhammad. Aayanni kun wallee nabii Makkaa, nabii karaa jiru Tabuuk jiru, gariin itti buutee, gariin eeganni gale fa'a buute. Gosa hedduu qabdi suuraan tun. Fa'in raja'aka Allah, yoo Rabbiin si deebise, ilaa xaa'ifatin minhum, gama jam'aa garii isaanirraa tahetti yoo Rabbi si deebisee gara Madiinaa deebite jechuudha. Orma munaafiqaa sanii waan jettuun takkaa isaanuu wayta ati galte lolarraa hafanii jiranii mee, fasta'adhanuuka lilkhuruuj, hayyama si gaafatan lola birootif bahuu. Gaafa ati duula birootif deemtu si wajji deemnaa jedhaniiti hayyama si gaafatan. Faqul lan takhrujuu maciya abadaa jedhiin, zalaalam waan an jiruun ima na wajji hin baane duulaf. Duula an deemu waa na wajjin deemtan jedhiin. Walan tuqaatiluu maciya, na wajjin loltanillee, aduwwan, aduwwii tokkollee na wajjiin hin loltan jedhiin. Innakum radiitum bilqu'uudi, innakum isini, radiitum ni jaalattan, bilqu'uudi taa'uu jaalattan, jihaadarraa taa'uu, ganda taa'uu jaalattan, awwala marratin, yeroma duraa, gaafuma duraa nuti jihaadaf deemnuu haftanii gandatti hafuu feetanii. Maali kinyaanni yeroo lammata nuti eega nu galle in baana nuun jettaniif maali? Kijiba keessanii jechuudha. Soo bahuu feetanii gaafuma duraatuu baatanii abadan eeganaa nu wajjin baatan, nu wajjillee deemtanii in loltanii. Isintu yeroma duraatuu gandatti gadi haftanii lolarraa taa'uu jaalattanii jirtan. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون فاقعدوا مع الخالفين. فاقعدوا تاء ganda taa'a, مع الخالفين warra gad hafe wajjin taa'a. Akkam ballaa jihaadarraa hayyamni godhameef, hokkolaa, naafa, dhukkubsataa gandatti gad hafe, maanguddoo ka maanguddoome, warra jihaadarraa hafee taa'u kanaa wajjin taa'aadha jedhiin. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم، ذرونا نتبعكم، يريدون أن يبدلوا كلام الله. Isaan kun warri gurguddaan nama 12, gurguddaan munaafiqootaa sun, tokko Jallaad fa'a, tokko Abdallaa bin Ubayyii fa'a, nama 12 warri gurguddaan sun kan amma dhaqee hayyama gaafatu sun. Tokko eenyu beektaa? Tokko Jallaatti, tokkolleen Abdallaa bin Ubayyi bin Saluul, tokkolleen Jallaas jedhaniin. Jallaas bin Suwayd bin Saamit jedhaniin. Jallaas siin Jallaas bin Suwayd bin Saamit. Tokko Abdullah bin Ubayy, tokko tokko Jaddi bin Qays, tokko Jallaas nan jedhu sun Jallaas bin Suwayd bin Samit, tokko ammoo Jaddi bin Qays. Gurbaa udduqullaa kottu. Abdullah bin Ubayy bin Salul. ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره. وأنت رب ولا تصلي صلاة على أحد منهم، نما توكو كإسان الراته مات كدؤت صلاة، ولا تقم على قبره، قبري إسان رلي إن أبتني جد. ولا تصلي صلاة على أحد منهم مات أبدا، نما توكو كإسان الرادو الرتي إن صلاة، ولا تقم على قبره، قبري إساء قبل إن أبتن. إنهم كفروا بالله ورسوله، إساء ربي في إرقاء إساء كفرني جرني وماتوا إن دؤن وهم فاسقون، إساني فاسق آدؤني إرت صلاتني إرت صلاتني. هيا أما دوبا عبد الله بن أبي بن سلول كان قافا ندو مجان إسا حبيب نمني جانين محبب إرجما ربي في صلوات ربي وسلامه عليه أبانك يعين آمتي أكت الرسالات أكتك أميسا ساكن نتوف كفنا قوتف ندى آمتي جئني اتدفه نبي غربا كانت مؤمنة جبا سبرسيسو في جتشا قميص اللي اتكني مقال حباب مقا شيطانتي مكانك عبد الله بن عبد الله جئني مقا باسف أما دوبا لك الرسالات في جتشا نبي أبنان عمر خجو نبي كبيبوتي ربي أرار من كأتني سنجدي مالف إسان كنا ما الرسالات جنان الربين كي ينفذ الشيسة فيتو رسالات فيتو أرارم كأتنو فيتو كأتني نانجدي حق ربين أرارم إساني أرارمو فتي نكال الدافي. أما الرسالات دي بإيه قبر اللي دك إيه جل دك إيه أول نبين ويتأتي قد بأن ربين آيتك نبوسه عبد الله بن أبي رتي صابا إسا ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا. أرم منافي توتا سنرة زلالم حاجة جرتو نما توكو كإسان الراتي كدو إرتن صلاة ولا تقم على قبري قبري إسار اللي إن آبتين إن أوال. أما أسمانو ور أهل البدعة ور كرافاتا إرتي سلانو إرتي سلانو نوالو اللي أكسما نما في إف أجيس اللي ولما إنجرين إتي واللبدي نمي سني يودرا نما خيريك أبو تهي أمو ويتاسا إف أجيس. Shayxaanattu injifatee sammuun isaa fayyaa hin qabdu. Isalleef salaatuu baannu ahlii isaa santu booda Islaama kaanirraa fottoqa irra salaannaa jedhan maslahaaf jecha. Maaliif jennaan ka Rabbiin dhoowwe kuni munaafiqoota bebbeekamtuudha. Kuni homaa munaafiqummaa isaa hin beekamne irra salaannullee homaayii warra jedhee salaatuttu jira. Warri gariin eeguma bid'aa dalaganii khuraafaata tahan abadan irratti hin salaannu jedhan. Isaanii faasiqaa du'anii jedha. Qabrii gubballee dhaabattee araarama kadhattuuf silaa nama yoo owwaalle qabrii gubbaa dhaabannee araarama kadhannaaf. Walaa tu'jibka amwaaluhum wa awlaaduhum. Waan ajaa'ibaa guddoo takka sitti hin fakkaatin isaan qabeenya akkanatti qabaatuun wa awlaaduhum ilmaan akkanatti horuun kun waan guddoo takka sitti hin fakkaatin waan nuti jaalannee isaaniif kennine wahii hin fakkaatin. Ardha ajaa'iba inumaa na'iimtu Ustaaza ni baati jettee na dubbatteyyuu ni ajaa'ibayyuu maa intal hin rafne. Innamaa yuriidu Allaahu bar Rabbiin ka barbaadu an yu'adhibahum bihaa fi dunyaa qabeenna isaanii saniin addunyaa haga jiran adhabuu fedhe sadaqaa irraan baafatan zakaa irraan kennatan adhaabuma addunyaati jaluma fiiganii watazhaqu anfusuhum lubbuun isaanii ni fuudhamti Wahum kaafiruuna isaanii kaafiraa ruuhin isaanii fuudhamtiyya. Wa'idaa unzilat suuratun yoo suuran takka ta qur'aanaa buufamte an aaminuu billaahi wa birasuulih an aaminuu billaahi an aaminuu billah Rabbitti amanaa ka jettu wajaahiduu ma'a rasuuli ergaa isaatiin wajjiin jihaada godhaa ka jettu yoo buufamte ista'dhanaka ulu xawli minhum ista'dhanaka hayyama si gaafata ulu xawli minhum isaanirraa warri durummaa qabu Warri harka dhedheeratu jechuun warri durummaa qabu jechu hayyama si gaafata jihaadarraa hafurratti. Waqaaluu ni jedhan zarnaa nu dhiisi nakun ma'al qaa'idiin ni hafnaa ni taana warra jihaadarraa gadi hafe wajji taana. Kanaafuu nuti ganda eeynaa gandatti hafnaa hayyama nuu godhii je'aniiti si gaafataniiya. Ormi kuun ammoo hayyamayyuu hin gaafatu. Laa yasta'dhinuka alladhiina yu'minuuna billaahi walyawmil aakhiri an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim wallaahu aliimun bilmuttaqiin. Yaami Rabbiin. Raduu ni jaalatan bi'an yakuunuu tahuu jaalatan ma'al khawaalifi warroota gandatti gadi hafe wajjiin hafuu jaalatan beeraa ijoollee keessatti hafuu jaalatan ajaa'iba dhiirti hundi eega gama jihaadaa kutte Isaan qoma dhiibanii ganda keessa deemuu fedhan. Ka dubartiif ijoollee malee gandi hundi qullaa. Fi nama hokkolaa, nama dhukkubsataa siree gubbaa uh uh jedhu malee ballaa manaafuu namni harka qabee gadi baasu malee. Khaadimootii tokko tokko malee ka gandatti hin hafin, wardiyyaa gandaa malee kan hafin, as keessa qabeeyyiin dureeyyiin xiqqeenna wajjiin as keessa deemaniya. Raduu ni jaalatan bi'an yakuunuu tahuu ma'al khawaalif warroota gadi hafe kana wajjiin gadi hafuu jaalatan beero ijoollee keessatti. Waxubi'a alaa quluubihim ni cufame qalbii isaanirra cufattu kaayame qalbiin isaanii in cufamte fahum laa yafqahuuna isaan waa takkallee hin beekanii hin fahamanii bar. Laakin rasuulu. Ammoo ergamaa Rabbiiti fi walladiina aamanuu ma'a, warri isa wajjiin amanee wajji jirulleeni sahaabaadhaan jaahaduu, jihaada godhan, bi'amwaalihim, qabeenna isaanitii fi wa anfusihim, lubbuu isaanilleen jihaadaf deemanii achi dhaqanii bar waa gandatti nafan. Nabi Muhammadii sharafa qabuu fi sahaaban isa wajji jiranilleen lubbuu fi qabeenna in qusatan Rabbirra jihaadan godhan malee, jihaadan godhaniin malee. Wa ulaa'ika lahumul khayraatu, isaan sun, isaan san, isaanuma qofaaf warri khayrin hedduun isaanif jirtu kanu isaanif kenninu. Wa ulaa'ika humul muflixuun, isaan sun, hum, isaanuma qofa, almuflixuuna, milkaawon duniyaa fi aakhiratti, daarun naciimin, jannatul firdawsin darajaa ol aantun milkaawu takkaa milkaawe isaanumaa bar. A'adda Allaahu lahum, Rabbiin isaanif qopheesse, jannaatin tajrii min tahtiha al-anhaaru khaalidiina fiihaa, jannata bifa kana qabdu isaanif qopheesse. Khaalidiina fiihaa duraanuu ma'naa bakka hedduuttuu dubbannee jirra. Ta akkas taate haala khaalidiina fiihaa tahaniin. Dhaalika alfawzu al'aziim. Suni milkii guddoo mul'attuudha bar. Bakka garitti dhaalika alfawzu al'aziim. ذلك الفوز الكبير، ذلك الفوز المبين، milkii mul'attuudha. Ambarraan fiigee dukumiintii jannataa hogguu fudhate naa laalaa, naa laalaa jedha, amba mara agarsiifata. Mubiin jechuun san aziimin ta sadarkaa guddoo qabdu jechuudha. Kabiir jechuun waan guddoo guddoo takkaan milkaawan jechuudha. وجاء المعذرون من الأعراب، وجاء ندفه المعذرون، warri gartee udhirii himatu, warri gidee himatu, waja'a ni dhufe. Intan Suhaybaa dhagaye. Almu'adhiruuna, warri gidee himatu jechuun warri udhirii himatu, minaammintee himatu, akkas ta'e, achi na dhukkub, rakkoo tana jira jedhee waa himatu ni dhufe. Min al-a'raabi, tikfattoota warra naannoo Madiinaatii horii qabu, ka horii tikfatu, ka ammoo islaamaa dhufaniiti, liyu'dhana lahum, akka isaanii hayyamni godhamuuf jecha dhufanii bar. Isaan kun akka yoo akkanatti hafan booda Rabbii fi Rasuulli itti dallanu beekaniiti hayyama gaafachuuf jecha dhufan. Gidee yookan ma'ziraa yookan rakkoo waan isaan hambisuu san himatan. Waqa'ada, ni taa'a, alladhiina kadhabu Allaha wa rasuulah, warri Rabbii fi ergaa isaa kijibsiisu. Ni taa'a. Takka wajaa'a almu'adhiruuna, wajaa'a ni dhufa, almu'adhiruuna, warri gidee himatuu fedhu, min al-a'raabi, tikfattoota warra horii dheechifatu tikfaturra warri ta'e ka naannoo Madiinaa qubatu sun ni dhufa. Jecha kan dabale naannoo Madiinaa jechuu san. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم. آية dhibbaa fi takkaffaa irratti kun akkas jedha. وممن حولكم من الأعراب منافقون. Warroota naannoo keessan kana jirullee, gararree Madiinaa gara maraan jiru kana ni jira. Tikfattoota kanarraa munaafiqtoota jira. ومن أهل المدينة, warra Madiinaa qubatu kana keessallee ni jira. Eenyu jira? Munaafiqa jira jechuudha. Amma munaafiqni lama, munaafiqa sadiyyuu, munaafiqa warra Yahudaati. Kaafirri munaafiqa qabu. Kaafirri Makkaa sun. Kaafiruma Islaamuma akkasumatti adda baisa. Warra amma naannoo Madiinaa qubatu santu tokko munaafiqa Madiinaa qubatu, tokko munaafiqa naannoo Madiinaa qubatu, tokko munaafiqxootii Yahudaati. Sadeen kana amma وجاء ni dhufa. المعذرون, warri gartee gidee himatu, rakkoo himatu, kan munaafiqaa jechuun, من الأعراب, tikfattootarraa tahe kan naannoo Madiinaa qubatu sun dhufanii gidee himatan. Munaafiqa beeke. ليؤذن لهم, akka hayyamni isaanii godhamee jihaadarraa hafaniif jecha. وقعد الذين كذبوا الله ورسوله, jihaada dhaqurraahi ganda taa'a warri Rabbii fi ergaa isaa kijibsiise. Wanni isaan gidee taanii taan himataniifi jihaadumarraa hafanii taa'uu fedhanii bar jechu. Haya, yoo zaalii kana kisraa goonee qaraane. وجاء المعذرون, kisraa shaddaa qabu yoo goone معذرون goone. Qaraatii garitti ammoo وجاء المعذرون. وجاء ni dhufa, المعذرون, warri dhugamattuu uzrii qabu jechuu. Uzrii dhugamattuu qabeenya isaa nam tokko bira hin jirre, takka rakkoma oo eenyu eenyu وجاء المعذرون من الأعراب، وجاء المعذرون من الأعراب. Waan jaarsi sitti seenee. Tole bantu. Uuu, jedhama malee dhufu. Akkasirraa quufu eegasi dhufu. وجاء المعذرون jechuun ni dhufa warri udrii qabu, udrii ma qabu tikfattoota irraa in dhufa. ليؤذن لهم, akka hayyama isaanii godhamuuf jecha. وقعد الذين كذبوا الله ورسوله, ni taa'a warri gartee Rabbii fi ergaa isaa kijibsiisan, ni taa'an jihaadarra. سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم, ni tuqani mudata isaan orma isaanirraa kafare adaaba laalessaa tahettu mudataa bar. ليس على الضعفاء, diliin in jirtu jihaadarraa hafurratti warra dhugamattuu lallaafaadhaa, darree namaa daddaciifarratti, ka lafa sanuu dhaquu hin dandeenye, ka'achuu dhaqee humna hin qabne namaa lolutti. ولا على المرضى, ضعيفة jechuu kana naafa fa'a, ballaa fa'a. ولا على المرضى, ammasii warra gartee dhukkubsataa firaasha irra jiru, takka dhukkubsataa humna hin qabne kanallee diliin irra hin jiru. ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج, ammas isaanowwan in arganne, لا يجدون in arganne, ما ينفقون waan kennatan, takka sinqii waan godhatan, takka yaabbii karaa dheeraa saniin deeman in arganne, kasan dhabaaf jecha. Gandatti hafan isaan kanallee irra hin jiru. Maalin? Harajun, diliin irra hin jiru. Idaa nasaxuu lillaahi wa rasuuli, sharxii garuu Rabbii fi ergaa isaatiif khayrii yaadanii, akka isaan mirgaan galatanii, akka isaan injifannoon galatan fedhaniin. Maa cala almuxsiniina min sabiilin, warra khayrii dalagu karaan itti nuti isaan waa goonun hin jiruu jedha Rabbiin. Tuni jecha gammachiisaadha. Nama salaatu, ka soommanu, ka nu kadhatu, ka Qur'aana qara'u, ka zikrii godhu, karaan nuti cinqinuun, rakkifnuun, du'aa'ii isaa qeebaluu hanqannuun numa hin jirreya. Waytaan cinqinu, yaada itti buufnu, takkaa qabnu, takkaa fatannu, takkaa du'aa'ii isaa qeebaluu hanqannu waytaa isaan khayrirra hin jirre. Yoo isaan ammoo khayrirra jiraatan, sababni roobni isaanii roobuu dhabuuf hin jiru. Yoo isaan wal quba qabaatanii wal gargaaran, sababni rahmanni Rabbii isaanii godhamuu dhabuuf hin jiru. Yoo isaan walis sadaqatanii, soommananii, salaatanii, khayrii heddummeessan, kadhaan isaan kadhatan sababni isaanii qeebalamuu dhabduuf hin jirtu. Maa alal muhsiniina min sabiilin, warra khayrii dalagu karaan isaan nuti isaanin qabnu waa hin jiru ya. Wallaahu ghafuurun rahiim. Rabbiin araaramaa abbaa rahmataati. Walaa cala alladhiina idaa maa atawka, ammas diliin irra hin jiru. Isaan kun haga nama torbaati. Dhaqanii nabiin nu yaabbachiisi jedhanii, waan isaan yaabbachiisu hin agarre, booyaa gala deebi'an. Abii Muusa al-Ash'ariyyii fa, Abii Burdaa fa. Walaa cala alladhiina, ammas irra hin jiru isaanowwan, idaa maa atawka, yeroo sit dhufan, litaxmilahum, akka ati yaabbii itti gootuuf jecha, akka ati yaabbii itti gootee sinqii itti gootuuf jecha. Eegasii gaala tokko nama torbaa walit kenneefii wal marroo yaabbatan. Walaa cala alladhiina, ammas diliin irra hin jiru isaanowwan, idaa maa atawka, yeroo isaanowwan yoo sit dhufanii, litaxmilahum, akka ati isaan yaabbachiiftee yaabbii itti gootuuf jecha sit dhufan. Qulta, duuba ati jette, laa ajidu, ani hin argu, maa axmilukum alayhi, waan isin yaabbachiisu, sinqii isiniin argu, yaabbii isin karaa dheeraa kanaan deemtan isiniin argu ati isaaniin jettee, tawallaw, gara galan, deebi'an si biraa gama qa'ee isaanii, wa a'yunuhum, ka ijji isaanii, tafiidu, dhangalaaftu, min addam'i, imimmaan gad dhangalaaftu, booyaa si biraa deebi'an, hazanan, yaaddawuuf, gadduuf jecha, allaa yajiduu, argachuu dhabuu isaaniitiif, harki isaanii qullaa ta'ee argachuu dhabuu isaaniitiif, maa yunfiquuna, waan kennatan akka ambittuun kennattetti, ambituu sinqeeffattee yaabbii godhattee deemanii waan takka ka sinqii godhatanii yaabbatan dhabuu isaanitiif jecha booyaa imimmaan haqataa si biraa deebi'an, isaan kanallee diliin irra hin jiru. Ergamaan Rabbii waan jedhe, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi: Ganda Madiinaa kana dhiiftanii jirtan dhiira takka, wallaahi laga tokko hin ceetan, karaa tokko waa hin deemtan, illaa sharakuukum fil ajri, sawaaba keessatti isinin wajjiin hirmaatan malee. Habasahumul maradu, dhukkubattu isaan hambise. Riwaaya birootti cudri, dhimmattu, gidettu isaan hambisee jedha. Achitti haa dhaabnu. Achirraa itti deemina insha'a Rabbii. Allahumma anfa'naa bimaa 'allamtanaa wa 'allimnaa maa yanfa'unaa wa zidnaa 'ilman warzuqnaa fahmaa. Jiddumaanuu osoo du'aa'ii godhuu bor yoo an dhufe ajaa wahii qaba. Yoo ajaa san deemuu baadhe ni dhufa. Yoo ammoo hafe Na'iimitti hima. Na'iimtu isinitti hima insha Allahu al-kariim. Wanni an Na'iim jedheef isii namni yeroo hunda seennaan jedhee na yaamutti jiru. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا نورا وهدى ورحمة وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما.